Ofumaan haa ajjeesu malee san booda harki kiyyaan uummata maayyimii kana amma harka kiyyaan hin fixu gisee jedhu. Wal ajjeesaa jedheen ofii keessanii. Boolla qotadhaa jedheen deemaa ganda keenyatti qabni 30 isa jedhamtu takka. Laal amaarri akka nu godhu gartee si boolla qotachiiseeti. Namni akkami qabrii fi qotata. Izzaa uummataan loonji. Wallaahi yoo du'e bineensi naa nyaatu malee qotadhaa jedheen boolla. Itti himee bara isin fixuu deema. Itti bahanii ganda guutuun boolla qotatan kaa qabrii 30n beekta miti. Yoo akkam xiqqaate nama dhibba meeqaa keessa jira. Si galee qotadhaa hin qotattanii jedheen keetti isin fixa. Qotatan gaa boolla. Namni akkami du'uudhaaf boolla qotata nyaataachuu. Akka nama taarika dalageetti ganaa maal ta'eetiin kitaaba sana eebbisee gaafa sana ammoonyinoo faqqadoo falligoo yommuu tasa'u namni bar xiqqishumallee hanga lubbuun keessa jirtu ofirraa akkana achi ja'ame. Kaza boolla gisee qotatanii fixan. Akka walitti aananiin akka walitti firaatiin wal ajjeesaa jedheen. Abbaan ilmoodhaaf hin deebi'u, ilmoon abbaaf hin deebitu. Wal fixanii san booda jechuudha. Wal fixanii san booda boollatti cufee biraa deeme qaallichi. Nama boolla isaanii cufullee nan bifan. Achi akka gaafa kaan akka gisee taarikaa nu himan. Maal jedhanii nu himan ni beekta. Nuti moo uummata bar qabrii takkatti dhume. Ana moo sanyii eenyuutiin beektaa siin jedhe. Ayyee sanyii eenyuuti ani? Nuti sanyii uummata bar qabrii fi qotannee gootummaa keenya qabrii takkatti dhume. Oh my God. Wallahi Oromoo taarika daleeydan. Ay. Taarika dallan deemiti saruut. Wallahi. Kaza in dhufa. Ana sanyii taaddee siin jedha ana sanyii elemoo. Elemoon falmatee du'ee bara haadha rawu. Amma goota akkasii sanii malee akkam jettaan tasirri hin jiru. Namni akkamitti qabrii fi qotata. Maayyii mulla. Innaan takattiyyee ammaa gadal algabama. Wallahi. Uummata rahaan itti azaaba gaafa kaan maal godhanii beektaa? Haa jedheen. Farshoon dhugin haraami jedheen. Kaza yoo farshoo asirra dhugde taa akiraan dhugdu jennaan. Achiin jirti lakkaa jedheen. Gaaddisaan hin beeku ammaan tana Hassan itti baasan beeyte. Ahaa akkasii egdaa. Bakka san dhuga jedhee dhiise ka. Araadaan maal godhanii beektaa amaarri kun achuma deemee mana farshoo kana babbanatee sii galee farshoo tana dhudhuga. Oromoon san booda killee fi yaa'unan dhiisan irra dhadhaa kana hin nyaattu. Kazzaa fuuteeti amaara kanaaf gurgurti jechuudha. Qarshii harkatti hin beektu. Ni sodaatti. Eenyu killee nyaachuun isin irratti haraam isin hin jedhe maayyii mullaa. Mana keessa gisee foon qalame ko ijoolleen foon hin nyaattu. Si ijoolleen jaraa ማለት ነው. Xallaa dhuyiteeti xiree kana nyaatti beeyte. Nuti killee nyaachuu nutti hin dhiisan. Haay nama guddaan nyaataa isaan amata 6 takka nyaatan killee. Jannaan akkas jaani. Oromoo hojjettaa kimachi. Oromoo eessa? Maayyimii hundi ishiidha. Taaka. Killeen sun isa Oromootiin. Laa ilaaha illallah. Wallah mee akkanuma laalate isaan kana. Ummata koomentii jala taa'ee akkana nama arrabsu kanaatu na bilisoomsaa naa du'e. Naa tachu. Yaa maama bayaan fidii. Walee ture maama maama bayaan. An girri girri hin danda'u abbaati maama bayaan. Hai. Akkasin nama. Arrabsaa namni hajjii dhaqe akkasin nama arrabsaa. Bilginnaa hiyyeessarraa bilginnaan dalaginaa jedhee nama sabbaka. Waan ofiin dalayne wallaahi ani farshoo ana farshoo dugdurra wayyu gizee fedhes asuma maattaba hidhata. Gizee fedhes asuma karaan jannata nama geessu karaa dubra shawaa qofa jaa. Wallaahi si karaan jannata nama geessu karaa booniyyoo qofa jaa. Gizee fedhes asumatti. Gizee fedhes kun gabbeetuma amma arraba kana. ደንቆሮ ራሱ ያልተማረ ነው የሚያስተምረኝ። አዎ አስሬ አትላክብኝ። ይሄ ጀስባ ብሎክ ነው ማለት ኡፍ ላኢላሃ ኢለላህ። Anamma isinii wajjin akkamitti yaamamaadha. King qashtii. Itti aboo natti ergaan oolin maal fakkaata kun jazba nama ofiifuu of hin bilisoomsin gaafa kaanis kottaa isin hin bilisoomsaa jedhee Jawaar Mohammad wali qabee kottaa karaa arbaa jedheen boru du'uuf deemtanii yoo duutan malee hin bilisoom finfinneen teessan hin taatu. Akkasii lakkaa daraartuu tolasaa tabaabaaluun. Isti agar beetii jiraannee immoo waa'ee Finfinnee maaltu isa ajjeesa? Akkasii lakkaa jedheen. No? Tolasa gutamaa jedheen. Biyya abbaa keenyaa kan duraanii deeffachuu deemnaati qotti qosii kenna ishee. Biyya abbaa keenyaa kan duraanii Finfinnee biyya jedhamtu hin beektaa jedheen. Aha. Teenya turtee jedheen. Aha. Hin beektu ati. Deeffachuu deemna. Hiriira bahaa jedhanii yoo ilmoo taatellee ilmoon tantee manatti nafin yoo Oromoo taate. Kazzaa waxxullishaa. Makalaakiyaan tun qalbii hin beektu. Eemmaayyuu misbu yaattaala. ጭንቅላቱን በላለው ጫላ ሙልቱሜ ይመጣልና ማለት ነው። ሰክስ ማሰር ፕላanii jedhanii sanyii nutu isin fixuu baqinee hokkoo isin fixuu deemanii bayinaa jechuun jira. Bobokkisii irra fiigii dhagaa guurrattee wanti ganaa qawwee duratti. ናይል የእናንተ ታሪክ እኮ ነው። ማን ምን ነማ ኦሮሞዎች ይኸው miyyoo rabbi qopheen Oromoo miti yaalacha. Si wanti dhagaa guurrattee ganaa qawwee duratti oduu akkana laaltee agartuu gisee asiin gimbaaruun bala eeggisee asiin mataan itti gallakkise. Oromoo faranjiiti malee Oromoo ati jechuun jirtu tana miti. Si gisee asiin itti gallakkise jechuu tolosaan isaa xaa gisee jedhe dara maannaas ደግሞ qarree dhalaadhaan maal jaamtisa afaan sabboontuun ni dhufti. Ana sanyii eloo dhagaa fudhattee fooxaa asitti hidhattee kilaashii boojite jedhamte san booda. Ay Oromoo ana sanyii eloo jette ana sanyii Taaddasaa Birruu ana sanyii Jaarraa Abbaa Gadaa Jaarraa Abbaa Gadaa ko baqawwee no Jaarraan Abbaa Gadaa qawweedhaan lole. Ati odoo humaan qabaatin dhagaa fudhattee qawwee duratti akkamitti baata? Akka itti nutti taphatan gartee ግን ጀዋር መሐመድ ደግሞ በአንድ ፌስቡኩ ማለት ነው boru bakka akkana akkasii dhagaa gubaa goommaa gubaa tokko manatti nafina bahaa yoo isin ajjeesanillee du'aadha biyya teessanii jecha biyya tamii jecha wallaan jignee Jawaar share naa godha wallaahi akka itti isinitti taphate. Biyya odoo gubbaan jiraatu isin fayyadin duutee eenyu fayyadda? Du'a jedheen deemaadha. Sabboonummaan. Kazzaa oduma akkasitti dhagaa gubanii karaa gubbaa fiiganii sabboonaa sabboontuu tabaabaalu. ከዛ የሆነ ጊዜ qeerroo kennamteef. San booda jaartii namaa hunda saluu eegalan. Yoo ati ol sagalee ol kaastee jechuudha. Ilmoo san teetiin saa malee manaan deemin jette. Qeerroon dhufee si gubbaa dhaabbatee mancaalaan. Sabboonaadha eenyu isa dubbata. Mirga qabdi akka barbaaddee galuu qabdi ilmoo abbaa tumsiisuu jechuudha. Eheenoo tagaay. ማይምስ ከዛ wal sassaluu eegalan. ወይኔ ቆንጂት ቀሽቲ ወይ እንደት ነሽ? jirtaay Jira wallahi. Akkami amma sente Ee amma sini taarikii himuuf jira Oromoodhaaf. Bakka himi focus bakka si fasoo. Ara taa'ii no እንዴ No jabaayee laarsu jiru feesee akkana sirraa bareedu naan joo jiran akkana yoo qabde bareedu akka duraan isin bareeda. Akka hundattuu sirraa bareedu. Dhugaa. Maal jimaan kana tufne? Awoo ichi miciyyoon takkasitee baala na nyaachiste halkan. Ati hanga malee kanaan jimaa tufne? Xiqqoo xiqqoo qamoo jira taa'ee laala namni na biraa qamoo jira akka isaanis isaanuma waliin du'a malee. Okay, ayyee. Laarsu maal maal himta namni hime hojii dhaggeeffannaati. Oromoon Xaaliyaan gisee mootii jechuudha. Ayyee. Akka nama waan garii dalageetti uummanni biyya keessan isin ijaarraa isin bilisoomsinaa biyya keessanitti mana babbareedaa sireerra isin raffisnaa minaamin jetteen jedhaniin. Albuuda keessan baasnee isinii goona jedhaniin. Tolosaa jedheen albuuda keenya baasanii. Eenyu akkana jaa? Oromoo jedha gisee Xaaliyaan akkas jedhuuni. Tolosaa jedheen. Galata kottaa jedheen arra waasu jira biyyi baddee jedhee. Minno. Okay, ayyee. Maal hindi biyya keenya albuuda keenya baasuuf deemanii kottaa. ከዛ Xaaliyaan wajji wal loluudhaaf baha biyya keenya irraa biyya keenya akkas hin baastanii jedhanii jechuudha Oromoon baatee. Achi uummanni qawwee intinii qaba xayyaara qaba beekee. Na Atsee Minilik ደግሞ uummata akka maayyimii tana ta'e agaree jiraan kottaa jedheen uffata adii uffadhaa bahaa jedheen biyya keessaniif du'aa jedheen. Uummanni xayyaaraan gisee jechuudha akkana lafatti fixu. Gisee asiin ji'a kana fixe ammallee kaantu dhufa asii galee. Uummanni maal dheessu jira amma Xaaliyaan maal uummanni maaliif akkana du'a jaalataa hara እዛው ቻሉ ራሳችሁ ምናምን ብሎ ይሮጣሉ። As deebi'anii akka taarikaatti ደግሞ maal jedhan aha eenyu akkasirra cehe Xaaliyaan hin gure. Ayyee. Ayyee. Eenyu irra cehe akkasi Xaaliyaan hin gure eenyu faassan gabroomee biyya gurgure ana sanyii abalu hay uummanni bakka uummanni maal dheessu. Uummata kana jaa. Oromoon akka taarikaatti matti. Uummanni immoo uummata du'u jiru kana dheesseetii gale biyya isaaniitti kun uummanni wanti hin fedhan sii galee. Akka itti jiran kun jaalatanii jiranii miti ree. Maal uummanni maal dheessu jira maaliif akkana du'uu fedhan mistira isaaniitu wallaalaniiti fiiganii galan. ከዛ akka nama Xaaliyaan ajjeesee Xaaliyaan moo'eetti. Uummata kana jechuudha uummata kana uummata eeraa kosanii. Keenya kanaatu himata kaa Oromoo. Keenya maal keenya hin lolle Oromoo hin lolle Oromoo lolchiifteera. Eekaa namni akkamiin nama xayyaaraan dha'uu jiru harka duwwaa uffata adii uffatee akkamitti salfii baha. Isaan hin baranne gaafa sanatti warra keenya isaan hin baranneen. እኮ uummanni qaalichi warri Xaaliyaan ደግሞ akkana laaleet uummanni maal dheessu jira si galee jaanii diiganii gisee biyya isaanii galan Oromoon ahaa jetti guddataan dhufee ana eenyu irra fiigee Xaaliyaaniin weeraree Uummata ajaa kanatti. Akka gootummaatti himatti ማለት ነው። ወይኔ ኦሮሞ ሲገባ አባባል Naa galee jira naa galee jira. Ati gaafa san turtee ibsaati? Hin dhageessa. Taarikni keenya Islaamummaa Islaamummaa ati gaafa san jiraatte akkami uummata keenya kana akkami taasisan maal gorsitan gaafa sanitti? Iddilii argametti fayyadamuu qaban malee Xaaliyaan shiyachuu qabani. Biyya keenya silaa guddattee jirti. Ammoo guddateerti, ammoo bara ammoo isa jirti. Amma eegas booda nafsee meeqa itti gabbarreet. Baqee ilaal ba Minilik duunee baqeerroo Jawaar Mohammad dhufee kottaa bahaa irra biyya keessan deeffattanii ahaa tabaabalu. Finfinnee amma Oromoos waliin jedha sii galee. Tolosa Finfinneen duraanii kaabbaa keenyaa turtee jedhanii taarika irratti. Na qalbaa Amaaraatu dhiibee nu baasee, kanaafuu biyya san deeffachuu qabnaa jedhanii taaree ammallee ka'an deemuudhaaf. Dhugaasiiti. Dhugaasiiti, waan dhugaa osoo jirti, dhugaasiiti yaa. Waa taarika osoo jirti falmatu bisanii galee. Jawaar Mohammad dhiirifaa. Eerroo tokkoon keessa manatti nafinaa jedhe, akkamitti akka nu fixanaan qeerroo qarree jedhe, sabboonaa sabboontuu laal jaartiilleen akkana jechaa deemu, manatti nafinaa, abbaalleen ilmoodhaaf hin deemne wattuwa kaza. Uummanni gurraachi kun jechuudha, makalaakiyaan tun ahaa jedhee, namtichi kuni uummanni uummata Xaaliyaan dura dhaabbatee akkasi du'e sanii miti ayi mallasu gimbaaruun bal'oo. Makalaakila kana jaa. Kuni uummanni gimbaaruun bal jedheen kaa mangistiin. Kuni uummanni Xaaliyaaniifuu hin deebineeti. Du'uu sodaatan. Tuuliddii isaaniitii miti ree nutillee. እንትንን በል ግንባሩ ላይ ከዛ ይበተናል ይበተናል ይበተናል። ጎሽ አሁን ስንት ሰው ሞተ አለ ጀዋር መሐመድ። አሁንም ውጡ ኮታ ባጀ አንተ Amma namni akka duraan bo'oo jiru bareeda, amma akka inni duraan namni amma waa beekee jira, baay'atee jira, amma namni akka duraan hin bo'oo. Abbaa fedhe jiru amma hin bo'oo. Eenyu nama dhaga'a? Aboo lubbuu meeqa.